Numa qaba gumaa lammii baasi, gumaa lammii baasi, gumaa lammii baasi. Nama gumaa baasu malee nama gumaa nyaatu hin taanu yaa qomoo koo. Nama lammii yaadu malee isa lammii nyaatu hin taanu yaa qomoo koo. Hayyoo waree gamtootatti galmaan keenya yaa qeerroo koo. Walii galaan alaa galuu gabroonfataaf harkan kenniyaa jajjabee kiyyaaf. Si loli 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 lola loli lola gayoomi diina gabbarra. Loli lola gayoomi diina gabbarra. Numa gamuuritti bobbaana gayoomi diina gabbarra. Tafalmannee bilisa baana gayoomi diina gabbarra. Rola lagaa nutti hammaatte gayoomi diina gabbarra. Hidhanne loluun dirqama taate gayoomi diina gabbarra. Na urgufi loli akeeroo gayoomi diina gabbarra. Sinee buluu dadhabne roorroo gayoomi diina gabbarra. Godini lammii kola fayaa'u gayoomi diina gabbarra. Nu callisee kamana taa'u gayoomi diina gabbarra. Du'eef gumaa kan jiru baasa gayoomi diina gabbarra. Tira gadhuu ka'ii rasaasa gayoomi diina gabbarra. Akkuma jirtu walitti dhaami gayoomi diina gabbarra. Na gombisii mirra garmaami gayoomi diina gabbarra. Jabaatu jajjabe jabaatu jajjabe jabaatu jajjabe. Mee jabaatu jajjabaatu jajjabe koodee kiyya. Jabaatu jajjabaatu jajjabe soobdii biyya. Mee jabaatu jajjabaatu jajjabe qeerroo kiyya. Kayitoon kakaasi jajjabe soobdii biyya. Mee jabaatu jajjabaatu jajjabe qeerroo biyya. Kayitoon kakaasi jajjabe qeerroo kiyya. Mee jabaatu jajjabaatu jajjabe qeerroo kiyya. Kayitoon kakaasi jajjabe soobdii biyya. Jabeellolee qeerroo marsee eessaan galti aduu sirraa dinnittee galitti. Qomoo kiyyaa goonoo lolu reebettuma mirgaan galuun keenya baran. Waldaan maqsu milkii labsu diinaan lolu mirgaan galu moolee galu fajiin galu maa baranu maa baranu maa baranuma baranuma baranuma. Bombi bombi dhiira sidhata seeni loli maafonne maafonne sidhabata kilaashii goota qabata seeni loli maafonne maafonne sidhabata eeboo dhiira darbata seeni loli maafonne maafonne sidhabata gachana goota qabata seeni loli maafonne maafonne sidhabata shukuti dhiira sidhata seeni loli maafonne maafonne sidhabata shimala qeerroo qabata seeni loli maafonne maafonne sidhabata kaba kibbaan itti marsi seeni loli maafonne maafonne sidhabata baadiyyaa wal dammaqsi seeni loli maafonne maafonne sidhabata maafonne maafonne sidhabata maafonne maafonne sidhabata maafonne maafonne sidhabata maafonne maafonne sidhabata. Tiiqiin damarree mi'ooyti salaam salaam jirtu wow baga jiraattan isinitti tola warroonni quba garagalchisan ofitti ol garagalchaa warroonni yaada deemtan gad haqqistan samii seenaa samii seenaa xiiqii barbaadan share nu godha. Share godhaa share godhaa share godhaa warra xiiqii beeku. Warroonni xiiqii beeku share godhaa share godhaa warroonni hinaaftu hinaaftu gadi galtu garaa gubaa'ee. Hinaaftu gubadhu qilee seeni samii seeni dachii seeni waan nu ga'e hin qabu. Hinaaftuu gadi galtuu gurguramtuu waan sabaaf hin taane nama eenyummaa ofii hin beekne nama akka itti jiraatan hin beekne hin dhageenyullee dhagina. Kanaafuu share godhaa. Kaalid Jimma aabichu waliin jirran sarch hojii jiraadhu. I am don't care ta'e warra Ameerikaa rakkoo sirraa qabnu. Okay? Awwala suu jabadhu galatoome BBC aan lafa ranjisiin si kabaji. Share godhi, warri xiiqii beektu share godhi. Gadi galtu, gadi maal isaan, gadi galtu, gadi aantu, gadi gad deebitu, gadi garagaltu hin kabajnu. Akkan hin qabnu. Dhageenyu, hin dhagayina. Okay? Hin dhageenyu. Kanaafuu share godha. Itti muddinaa, share godha, share godha, share godha. Maali beektani? Nuti nama gantuu hin jaalannu, gantuu hin jaalannu. Okay? Abbaan fedhe nu haa ganu malee nuti nama gantuu hin jaalannu. Barbaaddanii isin hin taane share godha. Warra jala kana deemtan osoo waan ani dubbadhe hin beekin dhuftan, gararraa wal beektanii mire, walirraa beekna mire, ijarraa wal beeknaa miti kaagan warabsitanii maa jedhana. Bismillaahi rahmaani rahiim. Amma ebaluu Jimmaa, ebaluu Jimmaa dhufee nama rabsa, nuti qaanfannuma kana dhageettani. Nuti amma afaan keenya keessa wanni akka hashifuruutu hin baatu. Biyya namaan tun biyya namarraa bilisa. San biraan paartii bilxiqinnaa yookaan paartii bilginnaa baalagee kana hin kabanyullee hin feenullee. Kanaafuu nuti immoo isinitti himnu, dhugaa feetanii kan biyya bulchu Jawaar Muhammad, abbaan feete gandummaa jedhe. Isinii galaami warra bilxiginnaa maafi mushkila jedhiin. Jawwee, jawwee, jawwee. Jawwee, jawwee, abboo share godha kaasin, share godhi, share godha, share godha. Dhiyaadha. Dhiyaadha, share godha bakka Dhugaan share jiru. Godha akki share hin beektan isin si mee share godha, share godha. Dhugaanuu dhugamaa bar share godha. Maali beektani? Nama garaa guba, naafxanyaa garaa guba. Maali beektani? Nuti warra qeerroo, nuti warra Jawaari, nuti qeerroo Jawaari. Abbaan fete samii seen, okkoleessa kiyya, abbaan fete samii seen, kafeete jibbi, kafeete garagale. Okay, itti saree amma kaalee Jimmaa kana laan waan dhufu laal, waan fete saree miti, waan barbaadde, waan saree gadii jiraami. Wanti saree gadii beekta maanni nama kabajaan beekte atuu anamma asii gadi illee ta'u siin dhaga'u, gurri keenya qaawwan qabu nun dhaga'u, nun dhaga'u. Warra bilxiqinnaa paartii nun dhaga'u. Okay, sareen si share godha, share godha, share godha. Ambuwa abichuun jedhina, abichuu abbaan deeggara, maaf mushkila? Amma illee Jawaar deeggara, deeggari, maaf mushkila? Garuu nun arrabsinu bilisgii deeggari. Share godhaa kaayota isin namni nu wayii dhufnee ajandaan dhufnee mi share nu godha. Love, love Islam, love. Namni Islaama lafaa kee nama tokko maqaa Islaamaa qabatee kana deemtee ambuu waan jedhin qixxaa daabboo maqaan isaa yaa madresh. Ye qeerroo Jimmaa, share godhi, share godhi, abboo gowwa share godhi. Aha, abboo ana. Nama nu bilbila dhiiroo. Yaa kee, nama nu bilbila wallaahi. Namatu nutti bilbile. Kanaafuu share godhaa, share godhaa, share godhaa. Nuti paartii bilxiginnaa hin balaaleffannaa, hin barbaannu. Warri hinaaffaan garaa haa gubatu. Warri hinaaftan garaan gubadha, garaan isin haa gubatu yaaki. Gubadha, wallaahi ibiddi isin haa qabatu. Gubadha, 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 gubadha yaaki. Isinuu nu gubdanii xiqqaa guddaa fixxanii, gubadha, gubadha. Haga feetan gubadha. Artistii arrabsite, gabaree arrabsite, hayyuu arrabsite, qabsoon qeerroo fi qarreen duubatti hin deebi'u. Simatutti qaanfata yaa warra gantuu, yaa warra bitamtu, yaa warra gara warra garaa jedhee bitamu. Isin hin dhageenyu ammallee. Waan feetan haasaya. I am don't care jette sila akka isa Ingiliff. Akkas. Quba hin dhageenyu jechuudha. Dantaa irraa hin qabnu. Akkana jedhan. Kanaafuu xiiqii beektan share nu godha. Share godha. Share godha, garee kafaa'u share godha. Share godha. Share godha ka share godha, hamilee nama godha. Kuma inni nama isaa kana, nama isaa kana nama laaltanii. Abbaan fedhe waan haa jedhu. Okay, amma Muhammad Walloo, amma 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 Walloo dhaabbate yaabbate Tigre. Tik. Mata ka ummata gowwaa jedha kun si. Ah, maali? Walloo, Walloo keessa. Adaa anaan hin jenne si. Ana anaan jette obboleessoo. Nuun jette moo kamiin jette? Irra deebi'i barreessi kaa maqaa yeroo waa barreessi. Yeroo waan tokko barreessitu. Yaa'anii waan tokko xaaftu yookaan Adda baasi. katabdu adda baasii nuuf barreessi. Amma bilaasha sarrabse laal. Ani akkamitti michkiyyaan kun sa'aatii ammaa kanaan dhufee yoo yeroo nu amma bilti eenyu paartii baalgee kana dhiisaan nu jennu kana dhufee nu arrabsa kan jedhu, amma aaree si arrabse. Si galaami maaliifu ummata Walloo kana waan amala isaanii beeku, jarri waan akkanaa kana qaban, yeroo waan tokko dubbattu addaan baasi naan jedhe. Amma fakkeenya akka Abdurrahman Jimmaa kanatti addaan baasi, horii amma inni horii naan jedhe. Abdurrahman Jimmaa yaakii Jimmaa mataa irraa gabbaa meese. Yaa bada jiran itti mee qeerroo Jimmaatti himi, qeerroo Jimmaa kanatti himee. Yeebalu Abdurrahman Jimmaa ati Jimma si dhalcheesi, Jimma maal abbaa keeraa qabda? Jimma ta dachiidha si, ati maali Jimmatta? Jimma maali? Haya, Jimma eegatti kabajaa Jimma dheetutti kabajaa Jimma eeggaata. Amma Abdurrahman Jimmatte sila nu isinuman dabbaru yeroo yeroo deemtee nama sayyaaki. Kasanii achaa fuutti warri bilxiqinna paartii garaa akka jara gubatu barbaaddani. Bilxiqinnaa akka jara dhumattu, badhaadhina kan akka gubatu barbaadan share nu godha. Kan mu dubbin jiru warra Kaafaa'oo, Kaafaa'oo I love you, Mararaa Guddinaa I love you, Baqqalaa Garbaa I love you, Jawwee I love you. Okay, akkana. Abbaan fedhan jecha namaa hin dhageenyu jira. Jecha namaa, jechi namaa duubatti nun deebisu. Kanaafuu hin dhagahinaa, hin dhageenyu. Warabbal kaabaa hin dhageenyu. Abadan, abadan, abadan bilxiqinnaan biyyan bulchu jira. Abadan hin danda'ullee, bulchullee hin danda'ullee, haga fedhellee waan fedhe haa ta'u, hin danda'e biyyan bulchu. Kanaafuu nuti garaa jaraa gubuu barbaanna si. Jara garaa gubuu barbaanna. Uummata bibbitamaa kanneen garaa gubuu barbaanna. Garaa gubnee jaru tana garaa gubnee, gaafa kaan yoo jarri gubatanii geessan booda, yoo barbaanne irraa dhiqnee sooftii fi ankoolatti goone mana keessa keennee jaraa wannaa godhamu. Akkana dubbii jiru. Hin dhaga'ina. Waan fedhan, abbaan fedhe hayyuu fedhe arrabsee, waan fedhe arrabsee, kutaa gandummaa nama hin arrabsinu. Garuu bilxiqinnaa, warri paartii bilxiqinnaa deeggaru diina keenya, diina Oromooti. Diina keenya, diina Oromooti. Abadan warabbal qaba, diina keenya, diina Oromooti. Hin barbaannu, bakka hin feenu kalas. Kanu bulchu ummata Oromoo. Kan ummanni Oromoo ofii isaatiin filatee irra kaate malee, kan agartee amaanaa namaa nyaattu, kan amaaraa qeeroo nyaattu, gantuu gadi galtuu marti, warri bacbaacan, warri seera biyya sanuutu hin beekne. Dadhabe yaa boottaan sime. Dhageettanii jirtan fakkaattanii, dhugaan jiru kanuma. Dhugaan jiru kanuma, mee share godha. Biltsiginnaa waan jiru kana jechuun yaani namatti hin tolu jecha irrattu biltsiginnaa baata. Nama dabbaraayu. Amma Waan yeroo nama biltsiginnaa dabbaru kun. Amma sin dabbaru isaa. Hay aboo, ajaa'iba! Walaa nu dabbara. Dhugarraa faqashti. Ashaa ammaan marii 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 maal jedhasa. Galatoomaa warri abaaboo ililli. Akkana laalla, warra of beeke baramu kun. Warra of beeke, warra ijoollee teena, warra wanni marte galteefsi. Akkana. Warra isinii gale kana I love you, ijoollee teena bara. Gosti akkanaa malee waan xixiqqoo. Ijoollee Oromoo warra wanti warra xiiqiin galte, garuu warra rakkoonni nama keenyaa kun xiqqoo xiiqii. Naqaan. Bakka xiiqii kana hin beektan, xiqqoo isin hafa laal, isin hafa laal. Bara isin hafa maal jettan, isin hafa wallahi. Xiiqii fi wanni biraa gargar. Yeroo xiiqa namni kama jibbu kanaa hin jajaa beekta. Maal beekta, xiiqiidha. Yeroo xiiqii, yeroo nuti bilxiqinnaa paartii kana gubuu barbaannaa jenna, share si kan os deebine share. Amma osoo namni baay'atee hamilee namaa yaa'anii namni manuu yaa'anii hamilee shitaa. Isin xiiqii jechuun xiiqiidha, bas xiiqitti qabadha. Maali, wanti nu gubuu barbaannu, wanti nu aarsuu barbaannu, warra bilxiqinnaa paartii kana agartanii warra jara deeggaruu fi warra hojii qabullee, kan jara deeggarullee, kan jara jaalatullee, jara sanuu hamileen irraa aannee cabsuu barbaanna waan ta'eef, isin immoo hamilee nama godhu yaalaa giddiman tattaafadha. Maali beektani, akkasii isinirraa bareeda ka. Maa qeerroodhaa miti, qeerroo jechuun xiiqiidha. Xiiqii beeka. Yoo xiiqii hin beekne immoo rakkoo guddaadha jedhama. Xiiqii yoon baratin rakkoodha si. Wallaahi bar sharafa nama bu'a. Mee amma as keessaa warri kaafaa hoo deeggartu share godhi. Dhugaan jirtu kan share godhi, ajandaa ajaa'ibaa kanaan dhufne. Okay? Share godhi, jiituu jimmaa. Share godha. Godhaa kaa, ilillii fi kan ol darbaatti share nu godha. Jamila nufu dhugaadha. Xiiqii, namni keenya xiiqii hin beeku. I love you, biyya feetin jaaladha, maafi muskila. Warra nu arrabsuu fi warra hayyuu keenya arrabsan, wallaahi nullee dhukkee irraa kaafne. Muktaar Abdallaa Hussein, share godha, biibii qashtii faranjii share godha. Oromoo ilma abbaa gadaa sun jenna, share godha. Share nu godha, nama 500 nu naqa. Nama 500 nu naqaa, xiiqiin deemnaa, warri xiiqii beektan nama 500 nu naqa. Nuti paartii bilxiqinnaa kana hin jeeqnasi. Gaafa irraa galan bana jeequu hin dandeenyu si isin immoo. Yoo jarri aangoo irra jiran kana malee, yoo kana malee yeroo biraa tuquu hin dandeenyu. Maali beektani, gaafa jarri isaan irraa bu'an miskiina tuquu hin dandeenyu. Uummata gaafa jarri miskiina. Yeroo ammaa kana agartee jajjabeenya keenya, tokkummaa keenya waa mara itti agarsiifne, akkana isaan kun ilaalaa jiran. Kun isin yoo hin galle rakkoodha kaa jiran. Rakkoodha, rakkoodha walla. Bilxiqinnaa salphaa walla, bilxiqinnatti guurre, bilxiqinnaa wara, bilxiqinnaa wara bal'aa itti guurre wara balkaaba. Share godhi. Seenaa Muhammad shurrubbee sirraa na qabee naa fixe. Inti sila maal jettu? A'uudhu billah, maa sirraa fixa isaa? An amma waan sanii keessa hin jiru, qashti xiiqii keessa jira, wallaa amma surreen baafadhu si'an dhageetta. Waa takka quban qabu, waan akkasii, waan akkasii ammoo dubbate. Xiiqirra jira gaafa biyya galle, gaafa Oromiyaa, gaafa kaafaawwan biyya qabattee, biyyi kaafaa kun biyya qabatee, namni dhiiga Oromoo, namni sabaaf yaadu, namni nama quuqama qabu gaafa biyya qabate, biyya irratti gallee wajjifataa zana ilaa haga galamsoo, haga carcar, haga ilaa daangaa akkasii Ogaadin fi ilaa Finfinnee kana guutuu keessa akka itti lafa marra. Okay, amma xiiqidha, amma hamilee warra nu cabsuu deemuu kan cabsuu qabna bakka jiru mara haa haa jenneetuma duddunnee. Kun eessa hin ta'e share godha. Ay, wallahi lazim arraba nama usboonaan jedha isa Mu'az Mu'az ka Zaakir maa waan ibsa obboleessa si afaan na qabaase. Aniin kun mar maafi mushkila abbaa fedha. Amma micaa kana gizee hedduu gizee hedduu maqaa illee maqaa keessin dhawu. Arra block si godha beektan maal alaabaa abaawoo maal na dhageeffadhu si alaabaa alaabaa jechuun waa qaba, afaan oromoo jechuun waa qabaami, waa qaba, jaran akkasii mire yaa'anii tuyyi ma'aanaa qaba. Warri warri ufillee hin beekne, warri jecha namaallee isin hin galle, warri yaa'anii jireenyummaan kee kunu nyaattee dhugu malee isin hin galle kun Fakkaattuu nu keessa jirtu tana bara jechuun. Fakkaattuu miti. Amma nama tokko tokko wallaala jira, wallaala balleessu jira, wallaalli kun waan hin goone nama hin qabu. Ah, eebadde gabroonne bara wallaala jechuun isinitti immoo gabrummaa jechuun jaalan beektanii, gabrummaa jechuun bar nama nama hidhame, nama tumame qofaa miti bar, nama mootummaan qabdee hiitee tumtee ajjeeftee fixxee miti gabrummaa jechuun. Gabrummaa jechuun nama akkanaa hoolejii kana ka waan beekne kana ka dafee wanti kun qalxam hin jenneef kana akkana kanatu iyyuu gabrummaa jechuun akkana kana. Gabrummaa yeroo ammaa kana keessa isinitti himu kana maali beektanii? Namni egaa hin baratin gabrummaa la jira. Badhu gama. Irraa fixi aboo, amma dhiisa waan jaalalaa nurraa dhiisa aboo. Nurraa dhiisa amma kun ma faar maqaa isa lamaa jaa kun. Samiira. Faraanuuj. Gubbaati. Majnuun ya jimmaa jaa sila farajuuni moo manajuuni. Yaa akii maqaalee mee maqama jimma qofa barreessan qubee as keessaa si maqaalee itti barreessaa warra bilxiqinnaa paartii kana. Okay? Maqaa yeroo barreessitan amma Soofii King Ooloo tan amma akka itti qashti amma laal komentii akkanaa godhan qalbii kun nu gammada. Akkan amma Soofii Soofii King King jedhamu sila maal jedha kahimaa atillee sirreessin tala bexe. Ah, sirreessaa, dhugaa rabbi sirreessaa. Amma warri Facebook kana qubee banattan qubee sirreessaa. Maali beektani? Namaan galu. Amma amma mee amma caan block si godhaaf amma nan dhiisu. Mee qoy isa gad deebisee qoy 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 meeti bannaate. Beekan si dhiise wallahi. Qoy hin beekaa. Akka ati lammata narra bilu si godha qoy dura warabbal kaaba si mucaa kana beekan si dhiise ishee amma block si godha ishee qote. Nama gabaree Gabaree akkanaa. Mataa qulfii akkana. Gabareedha hoolota hoolojii jette. Naqabaas hoolota hoolojii biyyoota. Beekta aboo ila kunoo kana qoy. Maasala baa baa bibi. Amma booda arguun bas. Bolloo kee jira. Bolloo kee jira. San biraan warri FB banattanii mi gabajee jechuun akkaataa qaba, gabajee kan jedhamutu jira. Mee amma namni gariin Facebook kana imeela beektanii yaani tami. Fatiyaa maali tuni annaa dhadhiisi. Qoy in gubee garaa amma dukkee amma akkaataa sitti mu amma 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 maqaan isii maal beekta? Dullatti akkaataa na beekta arrabsitee gubdee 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 baafta maal sitti mu daa'imni isii biyyarraa biyyee nyaatti. Kunis baala. Baalageedha asii. Asiin asitti biyya arabaa kana dhuftee asumatti dulloomtee ofillee wallaaltee warrallee wallaaltee bakka asumarratti komantii deemtee Ta'uu bakka namni qaata afuufee afuufee waf fuudhee ka arabni abashaan sudaanii madarashii kun bin godhe bituttuu bar kolkuulee bartaa bishaan bartaa dhuufuun qaban tan tuwasin jaa bar mee atummaa laal shamarrummaan rogaa shamarri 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 ajaa'ibaa waan aman jaamee jira mee shamarri mee mee ofumaa ofuma daala bakkuma jirtan mara amma tun amma sabboontuu bilisummaa oromoo mee sabboontuu bilisummaa oromoo waan isin jettu mee amma miilaali kan amma ilaal akkana kan kunneen warra dulloome warra dandee dhuufuu hin qabanne, warra waa takka moodaa ishee diratu hin beekne, warra akka nama ajaa akka yaanii manuma arabaa kanatti shashamee bukaayee warra illee galuu jibbee biyyarraa daa'imman jalaa duutee jaarsi biyyarraa jalaa du'ee bakka himatti si jireenyi itti babbadee nama arrabsu bakka sammuu jaarsi hin qabanii bara si arrabsu malee sammuu jaarsi sirrii jiran nama akkanaa kan itti kolfan kaasila maal goona afaan oromoo baratanii mire maal goona dullatti akka tannin ittuma kolfan laal dulloota akkanaa kan ittuma kolfan waraabba balkaa waan isin kolfa dulloota shamarra shamarra isii kana beekanii mee ofumaaf madaala yeroo ammaa kana wanni akka shamara dulloota shamara fokkuu nama arrabsaa addunyaa kanarra hin jiru mee mee summaaf madaala shamarri shamarri fokkattuu shamarri dulloomte shamarri biyya kanatti umriin jiraarraa gad dhumate ka yoo warra kana ka warra fuufuu hin beekne ka biyya deettee daa'imman sadi biyyarraa qabdu ka jalaa du'e ka jaarsirraa du'e ka biyya kanatti waa takka hin dandeenye kunniin Kan basmatti daa'ima ijoollee biyya adda kan agartee karumatti makameetuma xiqqoo wanna. Ka akkanaa kunneen si arrabsu maafi mushkila. Irra laallu kan. Warra jiruun harkaa Eh. dhaabbatte. Amma gariillee uummata gowwaa gabaree ka waa takka hin beekne, ka barumsa hin qabne, ka jecha namaa kan hin galleef, kama baadii marabaa kan ta'etuma akkatti ho'aa fi qorra bichaan sammuu kanatti walgahee walgahee huf hidhe kan agartee kana irraa hin laallu jedhan. Qaadhaloonni ammaa silaa qaroo ta'uu qaba. Namni osoo qaroo ta'uu baate, namni osoo fayyaa qabaate, namni osoo barate, osoo naqqa'e harree sali namaan jedhu yeroo. Namni ilmi namaa akkamitti harree sala? Namni akkasa namaan jedhu hin jiru silaa osoo fayyaa qabaatani. Namni silaa namni akka aarifaa tokkotti wal qeeqa. Akka aarifaatti si qeeqee aarifummaan sirra aanu fedha malee arba wa ishiriin sa'a kalimaa takkatti qofa itti fayyadamuu jechuun gowwummaa agarsiisa jedhan gowwummaa qofa. Mee warri nama arrabsu kun amma fakkeenya gowwaan uummata gowwaa kana ilaalame harree abbaa kee harree sali bakka chaansi ilaalan wanti biraan jiru bakka kana malee mee nama akkanaa kan itti aartaati mee isin amma na wallaahi hin aaruwan warabbalkaa banaan aarsu maali beektaa hin beekan hin baran jireenyi isaanii kun isaaniif hin galle. Nama akkana kana oba takka I am donker jette warri Ameerikaa. I am donker maal isa? I am donker yaani irra laallu jechuudha. Maafi mushkila dulloonni isinillee dulloonni kunniin dulloota warri dhuufuun qaban warri bakkumarratti olumaa gad deemee butute kunniin warri yoo jarri gad dhaabatte koomee kun kerkee jedhu kawoo deemu akka nama sakkaree bututee jazbaan martina achi jeeta akka nama sakkaree ka deemu sakkaaraamee dulloota mataa irraa dhumate kunniin nama arrabsina yaa kabajaa fi qaba. Kabajaa ofitti qaba. Kabajaa ofitti qaba. Abjuu amma muxxee arree baradhu. Ichi waan biraa ta'u bakka sammuun jaraa waan takka hin beekanii bara. Wallaahi waa takka hin beektan yaa akki namni isinitti haasee namni isinitti haasee laa ilaaha illallah. Wallaahi asirratti kolfa yaa akki yaa akkiif kabaja yaa aboof kabaja keessattuu shamarran sabboontuu eebalu. Sabboontuu akkasii, sabboontuu bareedduu, sabboontuu minniqii, sabboontuu bilxiqinnaa waan akkasii dhaaba. Eega dhalaa taate akka dhalaatti of kabaji yaaki. Anillee gaafa si kabajaa bara. Atiin shamaraa tana ani mee akkamitti si kabaja mee natti himi. Mee natti himi yaaki badda kolkoleedhaan mee natti himi akkamitti si kabaja mee amma. Ani nama nama arrabsu. Namni nama sitti himu ani yoo abbaa fedhe ni arrabsa. Isinitti himu kaa fedhe ni arrabsa abbaa fedhe diqqeessa maafi mushkila nama lafaa ka'ee nama lafaa ka'ee na tuqee hin dhiisu kana quba qaban abbaa fedhe shamaraa miti haga fete isaan jettu dulloota inni unuun kabaju kana bu nama daa'ima ofiitii achi sumunii arguu dandeenya aymatti bakka yaanii ofirraa yeroo fixanii sammuun jiraa kun bufi jedhee ka mukayyafaa fi qorri kun mataa kana duuchee ka yaanii Miskin. Wallahi isin anta miskin yaa yaa akii dulloota nama rabsina dulloodhan nama na rabsina nama kabajaa. Warabbal kaba nama rabsina yaa akii. Maal arrabni maa sii godha. Ilmoo dhiiraa takka akkana dhuftee rabsan maali mee dullattiin akkana tunni. Dullattiin ta'a ofirraa waan qabnu marti. Tama ishee takkattiin ambii kushiina arrabaa keessa dhaabata oltu marti dhuftee nama rabsite yaa akii. Haadha ishee taa'imani. Ani amma ani kantu dhufe bilxiqinaa garaa gubuuf akka yaada kiyya maaliif nama oguu danda'u gaf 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 jennee akka uummata bilxiqinaa deeggaru kana garaa gubna sanitti wallaahi namni yeroo ammaa kana xiiqii yoo ta'in wanti biraan jiru amma takka eenyu maqaan amma atillee haliimatullee amma haliima haliimatti himi ofiif diqaamatillee haqifte tallaajaa arabaa kana keessaa waan arabni keetta guutuu fixxee kaan dhuydi kaan dhuydi kaan dhuydi dhuftee gad haqqiste amma isaa kan amma isaa kun saa haqqisan sila sa'aatii kun sila namni sa'aa kan haqqisuu qabu si namni yeroo ammaa kana waan nyaatu addaan baafata waan dhugu addaan baafata wama agarte nyaatiin si wama agarte nyaattee hin haqqisin nutti obboleetti akira okay uf kabaji diqqeessi nyaadhu garaaf hin bal'isin xiqqeessa akka shamaraatti shamarri amma amma shamarri qalbii qabdu biyya lafaa kanatti ganama indoomii tokko nyaatte galgala waa nyaatti bakka akkas wayya amma kunniin nyaatee nyaatee shamee ajaa'ee bakka garaan jaraa kun hagana gaa borciidhaa ulfaa maalii addaan hin beekan garaan jaraa kun hagana gala osuma akkatti kawu ma nyaatte la ganama galgala galgala ganama guyyaa nama firraa dalagaa baasu jira bara ay nyaa suuta nyaadhaa gadi nutti naqqisina wal amma isii nyaattee quufte haqqiste cilfaan sii taj baxee maali tuni moodasii cilfaa naan jetta tamboo bicu tamboo guddoo Ay. Maali kunniin bukkee. Shamara bukkee beektani? Shamara bukkee nu beekame. Shamara bukkee. Yaani shamara bukkee nu beeka sin geessaame. Shamara bukkee jirtani? Yaa shamara bukkee jechuun yaani shamara bukkee. Wayne wayne garaa koo. Aay. Mee shamara bukkee sin keessaan nu beeka. Shamara amma shamara bukkee hin beekan. Shamara bukkee yaani bakka shamaru bukkee bulguu. Aay. Ayyunuur Muktaa jedha. Atillee bayyala kana. Mee mee si fokkataa namaan jaa. Maal gootaa warra rabbi keessa galta. Fokkadhe mee maal masa geessi. Mee deemsi ilaalla ati laafii waraabem. Mee akkam jirtu deemsi ilaalla. Kabar fuulli isaa kun akka akka ka fuulli isaa kun ka bootaa yaasu ka fuulli isaa kanarra ashawaan biyya arabaa jiru kun ka irra ka fincaan irraa jaabu kanatu bar fokkataa namaan jaa kan dhufe. Fokkataa jechuun ni'imaa waan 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 namaa keessa hin galin. Kee konkaa washalaa dooma. Dhiira bukkeen beekan. Mee shamara bukkee sun beekan beekan. Shamara bukkee jechuun shamara bukkee. Shamara bukkee meeqa jira shamara bukkee meeqa si shamara bukkee. Wallaahi shamara bukkee osoo osoo qalanii arganii osoo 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 dandeettii qabaadhe shamara bukkee kan hin deemetu maqala. Bulguu bulguu kan agartanii bulguu warra yoo suuraa kuullee akkana. A'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. Yaa Rabbi gooftaa tunuusi yaa kiyyaa. Amma jiran nun qaasina. Dhugaa dubbachuuf nun qaasina. Dhugaa ani kan dhufeef bilxiqinnaa warra bilxiqinnaa kana aarsuu dhufe jara iyya'anii uummata kaafaa'oo sabbootota kenna warra duraan warra duraan guyyaa kana guutuu waraqaa xaafanii irratti waraqaa xaafanii gurgurataa bahan akka akka banatti seenaa akka dhageenyatti isinitti himu warri kaafaa kun warra maxaafa fi gurguranii asiin gahan xaafanii jecha jara deeggaree uummata kaan warra nifxii kana nifxii bilxiqinnaa warra maali kana jara gubuuf dhufe waan biraatiif nun xiiqaan sheer naa godha jara kana gubuu deemaa isin jedhe as dhuftanii ammas waan dhuunfaa keessanii fa'aa itti taasisna yaaqi. Shamarra bukkeen hin jiru mucaa. Shamarra bukkee meeqa jira yaaqi? Bukkee meeqa jira? Naana dhukkubasi. Duuni kun na dhukkuba yaaqi. Ani saniif dhufe malee yaa'anii akka ammas yaadna kana dhufe. Maali beektani? Hin deeggarra kaafaawoo warra Baqqalaa Garbaatii fi Mararaa Guddinaa kana wajji diriirfannee bakka jedhatu nama keenya saba keenya qaama keenya akkatti bar Jara bar qaama fi qalbiin keenya uffata keenya kan jara bar nu jara nu simata agartanii qalbiin tatu nu tolti. An jara kana warra jara jibbu kana gaggara galchuuf beektanii maa inni nama akka kiyyaa xawalwaallee akka kootii kana as gubbaa deemee hayyuu kana maa jedhu kana arrabsuu dhufe. Kanaafuu jara biraan sheer godhaa naa gaya sheer godha. Sheer godhaa bukkee jechuun akka afaan jimmaatti nama cinaa yookaan si maddii jechuudha. Nama maddii si cinaa jechuudha. Akka afaan jimmaatti bukkee kan jedhamu kun qaanyii hin qabu. Xiqquma jara biratti qaanyii hin qabu. Wallaa dhugamu. Akkas jedhan. Yeroo xiiqii xiiqidha jenne nu. Xiiqiin dammarra immoo warabbal kaba namni xiiqii beeku. Xiiqii jechuun damma. Damma beektu? Damma caalaa nama immoo xiiqiin damma damma. Hin beektan kaa xiiqii hin beektanii bara. Yoo barbaanne sitti himu abbaa barbaanne si nama kamuu bar nuti muuzi'an gubbaa aanne jara kana osoo osoo namni kana kun xiiqii beeke osoo namni kana kun xiiqii beeke xiiqidhaan nama kana guutuu akkatti aarifaan gubbaa isaanii akkatti jara kana barre gubnee gubnee akka jarri uu goot iyyisiifna yaake budaa itti taana budaa keessaa waamna budaa budaa dhugaa rabbii budaa ani budaa ani budaa ani si namni akkanaa xiiqii beeku garuu hin jiru. Amma sabboontuu Oromootti harree jetti awwii awwaa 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 jimmaadha nama rabsa laal. Amma ani waan mee maal dubbadhe waan waan mee waan isii fakkeenya osoo akkanuma tokkotti amma seerummaan qabee amma na gaafate fakkee amma sabboontuu Oromootti himi Umurii guutuutti fira. Sabboontuu Oromoo salame jetti. An dhiira garuu mee ati sii maal jennaan ta'e silaa siin anaan ani aniin kun dhiira. Anin an dhiira miti. Salami naan jette. Xajib siinoo maal jenna mee? Si mee siin akkam mee si maamaa jenna mee natti rabbi sodaadhu. Laa ilaaha illallah qiyaamaan buutu jedhama. Mee haa mi'atti si maal jenna haa. Mee si maal siin jenna madda buku. Wagalchee maal tun saafaa yala jooki. Dirira bayyala kanaafuu. Xaj bay. Aboo awwal jimmaa kan kana baasa. Qeera keessa jira. Waan biraan beeku kan. Waan biraan beeku. Muxxee dhaqee salam. Maal akka jechuun kun eebidhaam jedhan. Ani haga fedhe hanga fedhe hanga fedhe yoo aarifate hanga fedhe waan fudhate. Haadha namaa hin arrabsu abadan na qalta malee. Abadan hin arrabsu osoo wanni fedhe hin arrabsu. Garuu bacbaacee tanni ta'u fokkattu jala babal'oo tanni immoo dhukkee irraa kaasaa tanan shooqee tanni yaaki diree bayi bayi nala bayi osoo hin bira kusan koon jala kana bayi. Warabbal kaa bayi jala kana dhugaas itti bayi bayi isaatti amma irra. Maali kun abboo bukoo fundaa wagalchee afuuftu bukoo diree. Jaran uf kabaja. Uf kabaja. Nama hin arrabsina. Nama hin arrabsina. Keessattuu shamarri shankaallaa warri kakkabeelan kun warri luuti jaraa kun akkana jiru kun. Warri mataan jaraa tun abbooya akii amma ebadde ebadde. Jaldeettii mana bar. Taa mana dulloomte mana warri as gara xalabaa kanas erganii akkatti as erganiis dullattii mana tabar ta duraan olii gad deemtee biratti kabootaa guurtu tama naamina waa takka hin beekne ta mana barumsaa hin finne ta mana hafte kan ka wa qeerroon biyyaan fuun ka qeerroon biyyaa salaamata hin gaafan ka waa takka hin beekne ka maal itti fayyadaman kan hin beekne warri dallaala kan dallaala ol oofee yaaki barin wallaahi barin beeksisa shamara mee ilaalaa shamara asli asli shamara warra biyyatti barate warra xiqqoo barumsa qabu ilaalaa mee fakkeenya fudhaama shamarran hedduu jira ifii kan gubbaan baratani poosti jira waan namatti tolu poostii yoo poosti goos sitti tola dhaqnee laakii gixxim goonee kenna beekee maali sitti tolan naamusa beeka FB'n jedhaa qulqulluu natsa akka FB'tti nama bareeda FB'n jedhaa sitti bareeda waan share godhan beekan waan yaa'anii waan dubbisan beekan akkaataa FB kanatti fayyadaman beekan gariinoo waa takka hin beeku abadan akkuma biyyaa dhufeen jira waa takka hin beeku barumsa hin qabu jijjiirama ammaa kana madiriishii kana guutan qabu dhufe abbaan fedhe qunxuroo bosti godhee jedhee yeroo yeroo share sheeriin beekame sheerii godha share sheerii waddaan baafadhaa mee amma nama nama maaltu waan ofirraa qabu kana faana nama rabsa mee maaltu salami namaan jaa ofi dhalaa ofi salami namaan jetti amma kunni nama akkanaa kanaan fayyaa qabannetti ara jara name amma kun waan nama aarsu. Uff, itti himna itti himna itti himna dadhabne kana keessaa bada jala na'u isinitti himu wallaahi waan waan beekta waan ajaa'iba keessa amma viidiyoo amma viidiyoo jiraami viidiyoo dhufe kana keessaa kaa shamarran maqullaa maaltu isii ufiitti dhaabate shamarrummaan FB kana gubbatti beennu wallaahi billa rabbii kiyyaaf namni sun kun waan jirta jala kana jirtaami amma anna agarta garuu amma micattiin FB kana gubbatti namni beeku maaltu kaameraa isii ufiitti uf waraabdee jiran isima ufiitti uf waraabde bar kaameraa namni dingata si waraabee fi ka ati ufii keetti waraabde bar waladda jiran ka ati ufii kee waraabdee fi kamsi waraabe waladda bar san dingata dogongoran yaanii dingata hatamtee waraannamte ufii kee kaameraa akka sammuu jira kun duwwaa zeeroo ta'e ilaalame sefer yallam hin jiru bar hin jiru minim waa takka burcuqqoo dhiquu hin beekti manas mas achi booda waa takka hin waan irra gahu waan bootaatu waan itti dhufu akkam hin beektu duwwama kana deemtu akkam shaarbii shaarbii itti lugaamtetti maa akkatti maal keessa gaf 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 bocuqum kakakakakakak goota achi kaatu huccuu baafattee amma seente viidiyoo kana akkatti luka kana akka luka kana akkana addaan godha akkana godha akkanaa gara fa'aa jira ibsibii kana gubbaa dhiiroo wallaahi lazim yaa akii barkaanfanne waan jettu wayi baxee qabna. Isin jaa isin warra warra baxee nagaa ofirraa qaba. Aboo mana bilbila illee. Isin jala saalfanne isin warra baxee ofirraa qabu isin jala saalfanne maali beektani? Shamara gowwa gowwa jira kaa mee akkam goona mee mee akkam goona nama nama dhiiran dhufe nama maaltu dhiiran salami nama dhiiran dhufe san bira booda kaameraa huccuu ofirraa baaste barka garaan jiraa kun lafa ga'u kan jara fokkataa harmi jaraa kun irratti gad akka nama waan dhiifama boo nama narra bilbila yaake akkasii beektanii jaran isinif kabajaa dhiiran jara deemtanii salame namaan jeena awwala ofii keessan uyyuume uf baradhaati waan namaan jedha. Ammallee shamara kutaa hedduu keessaa shamara kutaa Oromiyaa keessaa shamara maqaa keessan isin nyaataa jiru takka takkaan hin beekne garuu ni saaxila. Ni saaxila yeroo tokko. Wallaahi gadi baafna maaf mushkila gadi baafna. Gadi baafna yoo adabattan adabadha. Yookaan gadi baafne dhalaa biyya akkanaati. Namni yeroo hedduu kaameraa of afoon deemu. Namni yeroo hedduu kaameraa ofitti qabu. Dhalaa biyya akkanaa isin saaxila. Taa adabadha. Maaltu kana dhorge beektani maalinu? Akka nama tokkootti akka gowwaan ta'e yoo taate akka nama gowwaa deemte gowwaa taata ni badda ni fokkatta beekta. Kanaaf isin isin kabajne malee akka isa akka isin godhattaniif bar qaanfannee Ummanni afaan Amaaraa kun si isinitti himu, ummanni warri afaan Amaaraa beeku Amaariffa irratti deebisee dhadhaa Oromoo tana poosti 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 poosti. Maal isin isin qaanfattan yaaki? Yaaki subhaana dhageettani. Yoo rabbii keessan beektan viidiyoo namaa hin ergina waraabdan yaaki. Nam viidiyoo qullaa barbaadde bargaanfadhu maafi mushkila. Yoo inni si waraabe aadi ka'ama. Yoo inni si waraabe, yoo dhukatee si waraabe, maafi mushkila, rakkoo hin qabu jedhan. Ufii kee kaameraa hammaama seentee kaameraa jalatti ol qabdee luka gubbaa bargaanfattee gubbaa dhaabattee akkatti kaameraa waraabi. Luka tan akka bargaanfattee, luka akkatti addaan bargaanfattee akkatti waraabde kaameraa jala keette. Kaameraa kana eega waan kaameraan seeraa waraabe. Ish! Wallaahi yaa akii, namni dhukatee amma fakkeenya viidiyoo koolii walii namni bilbilaami. Viidiyoo kooliin bilbila. Feetan qulla baafadha. Yaa akii, dhiisa. Dhiisaa jiran, wallaahi dhiisaa jiran. Namni yoo dhufee si waraabe, ka yaani ka biraa dhufee kaameraan si waraabe, maafi mushkila. Ufuma keetii waraabdee ittiin ergina. Mee magaseenaa yuutuubii mee nama meeqa jira, nama meeqa? Nama meeqa jira? Kana shamara biyya tanaa illee hin beekne, shamara warra yeroo hedduu ofitti fiigu qubaan of eeggadha. Shamara maqaa nyaattan. Shamara maqaa nyaattan, warra badhe mataa ittiin qilleensumarraan ofitti quba oofu, yaa akii adabadha. Bakka hin gaakalas dhiisa. Namarra baradha. Yookaan takka takkaan dhalaa biyya akkanatti waan akkana dalagu jennee isin wallaa isin saaxilan. Warabbal kaaban saaxilan. Maaliif safuu osoo namni dhalaa biyya kana namni gandummaa namaan jaa akkam godhame gandummaa deemtanii akkana akka namaan jedhan. Dhiisa. Qubaan ofitti hin fiigina. Kaameraa ofitti hin fiigina, yaa dhiisa kaameraa bakka hanga. Hin jiltanii sila isin. Qaanfanne kaama nullee obboleettii qabna, mee akkam goona yaaki. Galgala kaanu bexee, ganama kaanu bexee, guyyaa kaanu bexee, feesuunni bexee, viidiyoo maal akkam gosi. Galgala kana manan bexee mataa bexee waraabaasi. Yookaan saalfanne ka akkam Aloo? goona mee. Kun jaartii biyya kana qaba. Kun obboleettii qaba. Kun haadha qaba. Mee akkam goona mee? Kun hiriyaa qaba, yoo bexee bexee biyya arabaa jedhanii poosti godhan bexee biyya arabaadhaan. Hin jiru, ani jechuun gara biraa jira. Kakaa dalagu shama kakaa dalagu shamara biyyatti hin baran. Jijjiirame warqa. Warri waan kana dalagu shamara koomantaa dhufee salami sin jedhu. Jechuun namni xiiqii keessa Namni waan kana waraabu shamaruma, yeroo dhiirri koomantii waraabu salami sin jedhu. Maal afaan isii waan biraa hin beeku. Keessoo jala sawulla jira, harree jira, mataa isaa kun dooma ka waa'ee kana malee waa'ee qunxurroo muxxee malee waan biraan osoo kana jira wajjaa isa sammuun isii salami viidiyoo waraabu, har'a waraabu, borsii waraabu, gaf gaf waan manatti maratte maal yoo dalaa irraa baate gaf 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 dhiisaa bakka waraabina hanga waraabina. Qaanfannee isin jala qaanfannee jirraa, qaanfannee. Ani amma sodaadhee jira, akka mataa kiyyaatti sodaadhe, yaaki sodaadhee jira. Ee, sodaadhee jira. Nama wayii naala deebitaa jirta kilmaa gootee amma bilookii eeggassu qalooke alaa shakalak intala bukke. Yeroo jirtanii. Isin jala qaanfanne. Akkasi kan rabbi kan Kun kan arabuma wajji rafee geesse an akkanan beeku. Ana ufuma gaf gaf gaf. Araba hojjete akkanan beeku, dingata arabni akkas na godhe, waan akkana an akkanan beeku. Booda akkas ta'etu maan akkas ta'e, amma ulfa keessaa qaba, of ajjeesa moo hin ba'a. Murciqoo dhiqaat maan fitti baay'ee rakkafatte. Bulgu bulgu ibate wallaahi abboo na qabaas dhugaadhe bulgu bulgu ah dadhabne yaake. Yala kana dhufee quba qabadha. Yeroo dhiirri koomantii laayivii waraabu namni dhufee yala kanatti salamisiin jedhe, shamara viidiyoo waraabee gaffuru kana qofa quba qabadha. Uksum warabbal kaama rabbi nagaa na bulchin osoo barbaadde amma dhalaa sadii poostiin godhan. Namni keessa natti arge viidiyoodha shamara akkasiin beektan qullaa kan akkatti dhaabattee kaameraa waraabee kan osoo asliin faa arge, osoo asiin achi faa gara warra kaadhoo kan achi poosti godhe qaata gafura yaakki duruu gan lakkisan. Anaa fi nama samee nama takka bana biraan beeku jedhan. Dhiisaa bakka ammallee warruma tokko waraabu, ijoollee takka ijoollee mutaa takka ammallee waraabu jira waan akkana kan. Kaameraa si waraabame eega waan kaameraa seeraa waraabe, eega waan kaameraan OB annaa kana waraabee ka warra miidiyaa annaa kana. Akka waraabame jala ta'anii kufanii ciisanii bara. Biyyattiin akka ciiftee waraabdu kuftee. Istaayila hin jirre kanaan wallanuu isin seksii laaltin sana seksii laaltin sana bara. Istaayila kanaan gubbaatti kaameraa ansi namatti qabaa ofii bara ofii waraabde ammaa maqta. Astaghfirullah. Nama akkanaa kanatu dhufee yeroo kanatti waa namaan jedha. Shamarri adaba qabu hin dubbatu. Sima dhaggeeffata, sima laala. Nama meeqatu amma keessaa amma laayivii laayivii keenya kan laala. Kan hin barreessu mutu, hin sittu hin barreessu mala akkamsa jaaba. Yookaan gariin deebite bakka jaarsa fi jaarsotte nagaa murcuqqoo fi dhiqattee gaaf gaaf jettee hirriba fi. Kana ka dooraniin butuchee ol ba'anii gad deeman ka madaamiin gurra dhamaasii fi samma akkasittuu ammallee shamara geenyaa amma dhageetu duuda jira shamara duwwaa duwwaa. Mee si sammaan gurra karaa kana guutuu cufe yoo gisee shan heloo itti mana dhageetu heloo heloo osuma isin siqaatu kana akkuma maate ah madaam jette fiidatti. Sammaan balleessa gurra si kana guutuu sammarraa sammaa ofirraa buqqiftu waan kaameraa fi qabdu. Ishaaza. Ammallee isinitti himu na dhagaa. Isin shamara jechuun shamaraami. Dhugaa rabbi isinitti himu. Wallaahi yoo ati kabajaa qabaatte yoo ati kabaja qabaatte abbaa fedhe si jaalata si. Nama kamis si kabaja si jaalata. Abbaan kamuu si jaalata. Ammallee arbochileen sammaa asitti naqatina. Shamara meeqa duudaa ta'e shamara meeqa duudaa duudaa mun dhageettu. Mucaa wayii mantala wayii fuudhe hin dhageettu guzee shan akka takkaan ta'u malee gana akka akkaan dildil goote waamta hin dhageettu maa samma gurra si kutte. Sammaa muuziqaa gaagaatti samma naaxoo kana daamxoo itti bantee ofitti diimaa itti rakkiftee akkamatti bulchuqoon baa dhiqaa oolte. Gurri isii kun amma yoo akka harkaan qabatte malee yoo ati faaxuma jettee malee hin dhageettu gurra. Si hin dhageettu. Ammallee nama jawaar jaraa kun sammaa malee hin dhageenye sammaa sammaa ishiitti gashanii jawaar lubba jaraa kun uumaa rabbii kana sammaa malee hin dhagaamu. Sammaan kun isii keessan bu'aa bulchiisaa isin samma maxoofaa olti isiin. Ay! Argaa keessa yaaki. Achi kaatan kaatanii ofitti fiidan qubaan ofitti fiidan sa'aatii boodaa dalagaa fittan. Dhiisa akkana siin gara. Kolfaa isin. Dadhabne aki akkan gooname. Shamara tokko nuuf abboo bar shamara biyya arabaa jedhan. Nullee biyya arabaa jira jallee isinillee biyya arabaa jirtan. Ummata hooleyyii akkanaa kanatu maqaa guutuu namaa kana guutuu balleesse. Namni namni nama jibba warri biyyaa isin jibba. Ijoolleen isin namni martoo tuffata. Ka akkanaa kanatu dhufeetummaa jaa kan dhufee dhiiraan salami siin jaa salami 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 qunxurroo haadha kee muxxa haadha kee eenyu isin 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 maa inni rabbi isin haa qajeelchu ibidda sukkaara nu kaaftanii yaa osoo namnummaa waan tokko dubbate shamara meeqa jira taa ijoollee meeqa jira yaa akka shamarri akka qabdu takka biyyaatti waan beekne ka biyyarratti takka quraana hin beekne guruuppii seentee guruuppii quraana seentee qur'aana jibsa kaasitti qur'aana buusa jiraami ka salaata akkaataatti baratee ka afaan yaani waa guutuu tartiimoo tarsiimoo musliimaa kan guutuu barate maanni jawaala kana gubbaa barate gariin jawaala kana qabatee bada gariin jawaala kana qabatee sirri bareedee achi baa waa qaroomee waa maraan jawaalli qaroo nama gooti yaaki jawaalli waa hedduu itti fayyadamtee beekte si fayyada nama meeqa jawaalli balleessama Harkuma ofiitiin mallaqa jawaala bittee samsingii bal'aa shamaa kana 600 bittee waraabdee booda post gooti. Namni booda warra post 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 godha. Maali kun ufumaaf goota jechuudha. Duwwaa mara yaakii gaa duwwaa. Ka akkana kana ka dhalaa biyya arabaa ka kana madaamii ayitti huccuu fooxaa diimaa kana sitti cuqqaaltee madaamii maal wanna jarru jinni maal goona garaan nu gubate ka maal goona kanaafuu kana keessaa bahuu barbaaddanii Paartii bilxiqinnaa hin deeggarina. Paartii bilxiqinnaa hin deeggarina. Yoo akkanumatti jazbaa ta'uu barbaanna biyyatti hin gallu ayimatti qubaan ofitti fiinoo jettan bilxiqinnaa deeggara. Okay? Bilxiqinnaa hin deeggarina amma yoo kaafaa'uun qabatte waa maraa isinis sirreessiti inshallah rabbi jedhe qabeenya qabnu wal jalaan qaba. Maaltu badee? Maaltu badee? Argaa teessan yaake. Amma booda shamarri takka jala kanatti isin dhageette shamarri takka dhufte dhiiran takkatti teessan mee dhiiran waan badduu jedha takkatti teessan takkatti lafaa kaatanii jechaadha. Keessattuu waa'ee qaama saalaa irraa of eeggadha. Keessattuu waa'ee qaama saalaa namaan arrabsina. Ati salami, ati salami, ati naqami, ati akkasi, ati maali, maali kun kaw kaw maali shaaza. Waan akkasii irraa of eeggadha. Isin jaarna isin kabaja bakka gara biraa tokko hin jiru. Isin shamara Oromooti bakka marattu Oromoodha bakka. Oromoon Oromoodha isin kabaja isin garuu shamara sharafa keessan eeggadha. Sharafa eeggadha of hin diqqeessinaa. Of hin diqqeessinaa. Akkuma agartan viidiyoo koolii luka qabatan matti hin jira. Laalika lubbuu kiyya baroo kiyya bara wannaan kee diqqu bara baxeen tiyya diqqishuudha bara harmi kiyya akkasi bara akkana jettanii viidiyoo koolii namatti waraabdee ergin yaake. Kanuma dubbiin jiru. Namni isaa waraabu asalan ofii keetiif waraabin akka namatti si qaxareetu. Ta'e ja'amma jawaar faristi sabboon xatuu eeggadhu bexee maalitun. Tererererere. Ati bar waan badduun barreessin jira kanatti dhufte. Waan baduu nutti hin barreessina. Ammaaf hin galatooma, nagarra bulaa, okay? Nagarra bulaa, walitti dachaana. Isin immoo warri xiiqii beeku, xiiqiin amma nu xiiqii keessa jira, xiiqii. Bakka kamittuu dhaaba warra bilxiqinnaa kana akka cabsuu barbaanna, akka jarri waa takka hin dubbanne, akka jarri nu geeninu. Abbaa feene qeeqnee gaggara galchine laal, akka jarri safara keenya dhaabanne. Qeerroon qeerroodha bakka. Ejjannoon keenya jennuudha. Namni biyya bulchu kaartii paartii kaafaa'u warra duraan Oromoof cinqamee kan du'edha malee kan biyyaa kawaanee seenaa biyya Itoophiyaa san hin beekne.